miti wallahi thumma wallah namni oromoo keessattuu namni muslimaa khafayyaa qabdan khasamuun nageessin qabdan khadhugaadhaan rakkataadhaaf rakkattan akka abadan isa hin fille ana isiniin dhaman namni abiyyii filtan namni abiyyii deeggartan dhageeffadhu nama oromoo irratti shira yaaddan kana beekaa abiyyiin oromoof hin ta'u sabaa sablammootaaf hin ta'u abiyyiin aangurraa bu'uu qaba waan takka sodaa isaarraan qabuun dhageeffadhu amma duraan dhiifamaas hin gaafanne abbaa kiyya jechaan hawaasaan irraa dhaladhee kana jechaan aboo abiyyii kun khaleessa aangorratti beeti mee rabbii je'iiti ammaaf xiqqashoo ni laallaati mee dhiisii naan jaa malee an guyyaa inni dura dhufeerra namtichi kun akka diddaa oromootiif deemu akka farra tokkummaa oromoo ta'e akka gartee munaafiqa guddaa ta'e akka gartee dhugumatti fir'auna ta'e an gaafa san dubbiin naa galte an ifarsuuf hin jiru namni guyyaa duraa abiyyii balaaleeffate anaa fi marroo qofa marroo fi ani kitaabni keenya tokko ture haala tokko irra ture dhageeffadhu ani marroollee hedduu keessa beekuu baadhu kaayyoon kiyyaa fi ilaalchi ani fi marroon qabaachaa ture abiyyiidhaaf tokko ture namuu gaafas harka dhawaa ture ani kijibaaniin ifirraa hawaasa kiyya harka hin darbu jee walgahii isaaniitis dhaqee namni biyyaa wajji balaan balachuudha jee biyyaa waliin callisee firraa ta'e gaafas an maraataa naan jee arrammoo nama meeqa manguddoo wallahi na bilbilaan dhiifamna gaafatan summa wallah aboo gaafasuu ati qaallichi kun akka sirrii hin taane beeytee turte garuu if duba deebite naan jaan laa wallahi manguddummaa abbaa kiyyanatti erganii abbaan kiyya rabbumaa je'iti aboo abiyyii kana mee hiree kanninaa fi amata lama haa xiqqoo jiraatu mee ati amma ija namaatis hin bu'ini ilma xiqqaadha mee naaf obsii naan je'e kabaja abbaa kiyyaatiif kabaja hawaasaan irraa dhaladhee kanaaf abiyyi duraan ani gartee nama sirrii sin seene nama hamaan siseeti dhiifamaan jeen jechuu fuula isaa duratti san qofaaf hin dhiifama gaafadheen malee dhiifama gaafachuu keessan ittiin sheena maaliif ilma abbaa harka darbuu hin ta'u jeeti ilma hawaasa harka darbuu hin ta'u jeeti kanaafu arraan booda tana booda abbaa kiyyaas dhugaa walitti himnee jirra waa'ee abiyyi irratti anaa fi abbaan kiyya akka walitti hin buune abbaan kiyya illeen amma na deeggaruu fi naa waliin jira malee abbaan kiyya waa'ee siyaasaas keessaas hin seenu waa'ee siyaasaa keessaas waan seenulleen inni moggumatti wanni jaamale amma guddaa abbaan kiyya kanaafu abbaa kiyya sitti himeen jira rabbiin umrii fayyaa imaanaa isin haa kennu please tana keessatti waan rabbi subhaanahu wa ta'ala haqa je'inatti mul'ise biltsiginnaa miti waraana Ameerikaatillee dhugaa itti himurraa hin deebinuuf dubatti agartaniif dheengadda waraana Ameerikaa dura dhaabbannee sirrii miti sirraawaa jechaa turreen maaliyyaa waraana biltsiginnaa sana